maqaa abbaa kan ilmaa kan hafuura qulqulluu waaqa tokko ameen. Kabajamtoota daawwattoota keenya akkam jirtu? Baga guyyaa ayyaana Paraaqliitos yookaan guyyaa shantammaffaatiin isin ga'e. Akkuma beekamu akka mana kiristaanaa keenyatti guyyaan har'aa guyyaa du'aa ka'uu gooftaa keenya Iyyesuus kiristoosiin booda guyyaa shantammaffaa lakkaawamee guyyaa hafuurri qulqulluun mana kiristaanaa kan jedhaman kiristaanota 120 irratti bu'edha. Guyyaa kanarraa eegaluudhaan duukaa buutonni sooma qabatanii soomuudhaan addunyaa hundaaf wangeela labsuutti ka'aniitiniin jiru. Guyyaa boruuti eegaleetiniin sooma duukaa buutotaa yookaan sooma duukaa buutonni guyyaa shantammaffaadhaa booda sooman kan eegalu ta'a. Nutis sagantaa keenya har'aa irratti sooma kana ilaalchisee sagantaa isinii qabannee jirra. Jalqaba soomni maali? Kamira soomna kan jedhurraa kaane sooma duukaa buutotaa haala adda ta'een kan ilaallu ta'a. Akka nu waliin turtan isin affeerra, nu waliin turaa isiniin jenna. Sooma jechuun maal jechuudha? Isa jedhurraa gukaasnu. Sooma jechuun of dhorkuu, waan tokko irraa of qusachuu jechaadha. Yommuu waan tokko irraa of qusachuu jennu kana namni waan qabu tokko irraa of qusate jechuun soome jechuudha. Fakkeenyaaf nyaannatu jiru nyaata dhiisuudha malee namni gati dhabeef yoo sa'aatii achi fageessee nyaate inni sooma hin jedhamu. Gati kanaatiif sooma jechuun of irratti murteessanii of qoqqobanii yeroo murtaa'eef sa'aatii murtaa'eef kan ittiin turrudha. Yommuu kana jennu ajajji yookiin abboommiin waaqaaf ilma namaa gidduutti gaggeeffame keessaa inni calqabaallee sooma akka ta'e seera uumamaa boqonnaa 2 lakkoofsa 16-17 irratti wanti kaa'amee jira. Maalidha kan inni jedhu? Waaqayyos ajaja Addaam yookiin ilma namaa jechaadha Addaamiif dabarse wantoota as keessatti uumaman biqiltoota itti agarsiise. Biqiltoota kana keessaa ishii kana hin nyaatin. Yommuu ishii kana nyaattu du'a bara baraa akka inni du'udha kan inni labseef. Kana jechuun maal jechuudha yoo jennee ilaalle yeroo calqabaatiif Waaqayyo abbaan keenya labsiin ni labse yookiin abboommiin ni kenne sooma ta'uusaati. Otuu fudhachuu danda'u, otuu argachuu danda'u abbaan keenya Waaqayyo dhorkuudhaa barbaade otuu hin ta'in ammam seera koo naa eegasa jedhu uumamadha waan ta'eef ittiin ilaaluudhaaf Addaamiif ajaja kana dabarseera. Kana egaa ergi kaasne soomni akka mana amantaa keenyaatti akkamiin ilaalama jennee hogguu ilaallu bakka lamattidha kan inni qoodamee ilaalamu. Bakka lama kan hogguu jennu tokkoffaan sooma labsiiti. Inni kun labsiidhaan mana amantaa guyyaa kanaa kaasaati hanga kanaatti. Sa'aatiin isaa amma kanaa inni danda'e immoo kanaa ol asoomu jettee kan labsiidhaan achi keessadha. Inni lammataa sooma dhuunfaati. Sooma dhuunfaa kan jennu kun immoo maalidha jennee hogguu ilaallu isa kan labsiitiin ala. Guyyoota soomni labsii jiranuun ala ta'ee guyyoota sana otuun dabalatiin namni tokko ofii isaatiin abbaa isaa luba abbaa gaabbii isaa wajjin mari'atee ta'uu danda'a, dhuunfaa isaatiin ta'uu danda'a kan inni soomudha. Gatii kanaatiif isuma dhuunfaa kanayyuu bakka lamatti dhaqoonnee kan ilaaluu dandeenyu. Bakka lamatti qoonnee hogguu ilaallu inni tokko sooma gaabbii jedhama. Kanuma dhuunfaa ta'ee sooma gaabbiiti. Soomni gaabbii kun maalidha jennee hogguu ilaallu abbaa gaabbii isaa wajjin namni tokko mari'atee cubbuu dalage sanaaf abbaan gaabbii isaa guyyaa ammanaatiif sa'aatii ammanaa soomi jedhee kan inni ajajudha. Sooma kana keessatti namni kun yoo kana raawwate abbaa gaabbii isaa bukkee deebi'ee gaabbii isaa raawwachuu isaa itti mata jechaadha. Kun tokkodha. Inni lammataa sooma dhuunfaa keessaa immoo inni lammataa inni jennu namichi eenyu wajjin iyyootu hin mari'atiin. Qaamuma isaa ilaalee qaamni isaa Waaqayyo irraa na jalaa fagaachaa jira jedhee yaade ta'uu danda'a. Guyyaa ammanaa nan sooma jedhee ofirratti kan murteessudha. Fakkeenyaaf sooma kana namoonni tokko tokko qaammee keessa guyyaa 5 haa ta'u 6 ofirratti murteessanii abbaa gaabbii wajjinis otuu mari'atiin ta'uu danda'a kan sooman jiru. Inni lammataa sooma cigee jedhamee kan labsii miti soomni kuni namni fedha isaatiin kan soomudha. Namoonni sooma kana akkuma kan labsiitti fudhatanii ofirratti murteessanii
abba gabbii wajjin otoo hin haasa'iin kan tsooman jiru. Kan akkanaa kun maal jechuudhaa fi waaqayyo biraa bu'aa argachuudhaaf kan jarri ittiin waaqayyoo wajjin araaramuudhaaf ofirratti murteessanii sa'aatii murteessanii tsoomanidha. Egaa tsooma kanaa tsooma dhuunfaaf tsooma labsii kana kan gargar baasu maalidha yoo jenne inni kan labsiidha waan ta'eef eenyuyyuu beekuun hin danda'a. Erga akkana jenne barbaachisummaan tsoomaa immoo maalidha isa jedhu haa ilaallu. Barbaachisummaa tsoomaa ogguu ilaallu inni guddaan fedhii foonii fedhii lubbuutiif bichisiisudha. Fedhii foonii kan ture nyaachuu, fedhii foonii kan ture dhuguu, fedhii foonii kan ture bashannanuu sanayyuu fedhii lubbuutiif bichisiisu yommuu jennu lubbuun keenya warreen amma kaasne kana gammaddee yookiin feetee miti kan isheen hojjettu. Garuu foonii wajjin jiraatti waan ta'eef dirqama foonii wajjin jiraachuudhaaf waan fooniif barbaachisus guutuun dirqamadha waan ta'eef lubbuun keenya otuu hin fedhin sana foonii wajjin taatee dabarsiti. Gatii kanaatiif fedha kana dabarsiitee yoo namni tokko fedha foonii warreen jennee kaasne kana dabarsee kenne fedha lubbuu ta'aafi jechaadha. Gatii kanaatiif soomni kana bichisiisa. Tsoomuun fedha foonii kan ture kana fedha lubbuutiif dabarsee kenna. Kanaafidha qulqullichi Daawit faaruu isaa boqonnaa 108 lakkoofsa 24 irratti qaamni koo tsoomuudhaan dadhabe, foon koos dhadhaa dhabuudhaan hirrate, daalachaa'e jedhee kan nuu kaa'u kana ibsuudhaafidha. Maaliif warreen kun namoota waan gabbisan waan ta'eef foon waan gabbisan waan ta'eef foonitti tole jechuun lubbuun dagatamte jechaadha. Foonitti badaa tollaan lubbuun dadhabaa deemtee waa'ee foonii duwwaa namni tokko yaaduutti ka'a waan ta'eef haala kanaan kaa'ame jechaadha. Kanaafiyyuu fedha kana dabarsinee fedha lubbuutiif kennina jechaadha. Inni biroo namni tokko yommuu soomu waaqayyoon yaadachuutti garagala. Yommuu foonsaa dadhabaa deemu karaa waaqaatti citaa deema. Gatii kanaatiif kadhannaa dabarsuudhaaf, kadhannaa karaa waaqaatti illee deemsisuudhaaf soomni barbaachisaadha. Kun barbaachisummaa soomaa isa birooti. Namni yommuu nyaate, yommuu quufe caalaa kan inni waaqayyoon yaadachuu danda'u yommuu soomudha. Gatii kanaatiif kadhannaa karaa waaqaatti dhiyeessuudhaaf, kadhannaa dhiyeessine sanaaf immoo gatii argachuudhaaf illee soomni barbaachisaadha. Kanaafidha wangeela Maatewos boqonnaa 7 lakkoofsa 7-8 irratti kadhadhaa isinii kennamaa, barbaadaa hin argattu, balbaladhaa isinii banama kan jedhames. Yommuu kadhannu maal taana jechaadha? Hin arganna. Kadhachuudhaaf immoo soomni barbaachisaadha jechuudha. Maaliif kadhachuudhaaf laphee keenya kan kaasu sooma waan ta'eef jechaadha. Inni biroo gadda keenya agarsiisuudhaaf illee soomni barbaachisaadha. Namni tokko yommuu gaddu qaamni isaa dadhabuudhaaf barbaachisaa waan ta'eef gaddi kanaan ibsama waan ta'eef soomni gadda keenya illee agarsiisachuudhaaf nu barbaachisa. Kanaafidha abbooliin keenya warreen duraanii yommuu gaddi jaratti dhufu soomaan kan ibsaa turan. Kana kitaaba Nahimiyaa boqonnaa 1 lakkoofsa 2-4 yoo dhaqnee dubbisne sirriitti hubachuu dandeenya jechuudha. Egaa erga akkana jennee booda tsoomni barbaachisummaansa inni amma nuyi harka caalaatti yeroo ammaa barbaannuuf immoo maalidha jennee ilaalle diyaabiloosiin moo'uudhaafidha. Maaliif hojiin diyaabiloos namootni waa'ee lubbuu isaanii akka hin yaadne taasisee waa'ee foonii irratti duwwaa bobbaasu waan ta'eefidha. Gatii kanaatiif diyaabiloosiin mo'achuu yoo barbaanne tsooma kana tsoomuun barbaachisaadha. Kanas wangeela Maatewos boqonnaa 4 lakkoofsa 1-4 dhaqnee yoo dubbisne argachuun hin dandeenye. Gooftaan keenya Yesuus Kiristoos karaa Qorontoos yommuu soomaaf ba'e diyaabiloos gooftaa keenya Yesuus Kiristoosiin qormaata addunyaan kun ittiin qoraman hangafoota jedhamanii warra himaman sadaniin qorameera. Gooftaan keenya Yesuus Kiristoos waggaa 30 yommuu guutu hin cuuphame. Cuuphamee arra boriin jenne. Hojii isaa calqabuudhaaf, hojii isaa calqabuu jechuun keenya
isaa gaditti omaan hojjenne jechuu keenya miti. Garuu hojiinsaa inni angafaa ilmaan namaa leenjisee addunyaa kana du'arraa kara jireenyaatti dabarsuudha. Inni inni dhufeef. Leenjisuudhaaf hojii calqabuudhaaf immoo hojii isaa gocha isaa isa calqaba kan inni godhate soomadha. Ergii cubame waggaa 30 ergii cubame booda kara Qorontoos deemee jedha. Kara Qorontoos deemee sooma eegale. Yommuu sooma eegalu sana diyaabiloos ilmaan namaa ogguu sooman akka isa moo'an waan beekuuf qormaata dhiyeesse. Maaliif diyaabiloos akkanatti dhiyeesse yoo jennee ilaalle diyaabiloos Iyyesuus Kiristoosiin akkuma namaatti waan lakkaa'eedhaaf malee waaqa ta'uu isaatu bareedu garuu kana isa qoruudhaafis hin danda'u ture. Garuu gatiin akka ilma namaatti yaadeef yoo soomee raawwate anaan na booji'a jedhee waan yaadeef na moo'ata jedhee waan yaadeef diyaabiloos maal godhe qormaatawwan addunyaa hangafoota warra jedhaman qopheessee gooftaa keenya Iyyesuus Kiristoosiin qore. Egaa qormaanni calqabaa maaliidha inni kan jedheeni ati ilma namaa ilma waaqaa yoo taate dhakaa kana daabboo godhiitii atis beeloftettaa nyaadhu anis nan nyaadhaa jedheen. Kana jechuun maal jechuudha sooma isaa irkaa cabsuuf akkuma bare addaamii fe'aan yommuu calqaba kufan jarri soomaan waaqatti deebi'uudhaaf gaabbii galanii turan. Garuu akka jarri sooma isaanii hin raawwanne godheeniira. Akkuma sana gochuudhaaf yaadeetu sooma isaarraa adda baasuudhaaf. Kana jaalala ilmi namaa nyaataaf qabu. Addaamni calqabaa nyaataanidha kan inni gannat keessaa ba'e. Gatii kanaatiif isaan ammas keessaa baasuuf jecha qormaata kana dhiyeesseef. Waaqayyo abbaan keenya Iyyesuus Kiristoos immoo maal jedheen? Ati ilmi namaa nyaata afaan galuun duwwaan jiraatu hafuura waaqayyootiinis mali jedhame barreeffameera. Maaliif gooftaan keenya Iyyesuus Kiristoos akkanaan waan barreeffameef deebisee fi yoo jennee ilaalle diyaabiloos akka ta'e inni beekaa. Diyaabiloositti sirriitti isan barre malee shakkii keessa kan jiru diyaabiloosidha. Gatii kanaatiif maal diyaabiloos immoo kitaaba qulqulluu sirriitti beeka. Ilmaawwan waaqayyoo warri taatan kan isin baruu qabdan har'allee kitaaba qulqulluu namni isinitti lallabeef namni sun nama waaqaati jettanii akka hin fudhan. Maaliif diyaabiloos illee kitaaba qulqulluutti kaasaatudha. Akkana jedhame jechaatudha kan inni gooftaa keenya Iyyesuus Kiristoos qoruudhaaf itti dhiyaata. Gatii kanaatiif akkana jedheen deebiseef kun qormaata isa calqabaati. Lammataa irratti maal jedhe ol baasee tabbatti erginni baaseenii booda kanarraa of darbadhu. Waaqayyoos ergamoota isaa bakka kee si ergaa miilla kee jalas afamanii akkati waan taane si taasisu jedheeraan. Kun immoo eenyuun waa'ee waaqummaa isaa kitaaba qulqulluurraa caqasaatudha kan inni akkana qoruudhaaf itti dhiyaate. Ergeen akkana jedhee eeguu qoru waaqayyo abbaan keenya Iyyesuus Kiristoos maal jedheetu kan hin deebiseef waaqayyoon hin qorin jedhame barreeffameera jedhe. Kana waaqummaa isaa qore waan ta'eef ilmaan namaa irra waaqayyoon waaqummaa isaa iyyuu qoraa jiru. Isuma diyaabiloos irraa baratan jechaadha. Inni sadaffaa maalidha inni kan inni godhe kara tabbaatti erginni baasee booda miidhagina addunyaa warreen addunyaa kana bulchaa turan mootota haala ittiin jiraatan itti agarsiiseetu jilbeenfattee utuu mataa gadi naa qabdee yookiin utuu naa jilbeenfattee aan kana hundan sii kenna jedheen. Achumaan gooftaan keenya Iyyesuus Kiristoos maal jedheen? Seexana nana na biraa deemi. Gatii kanaatiif yommuu Iyyesuus Kiristoos haala kanaan seexana biraa qoramee deebii akkanaa deebisu maal nu barsiisuu fi gooftaan keenya Iyyesuus Kiristoos nu barsiisuudhaaf malee kan inni gaaffilee akkanaa gaafatamuudhaaf dhiyaate calliseeuma waan qoramuu qabuuf miti. Yommuu soomnu qormaatonni akkanaa nu qaqqabuu danda'u. Qormaatota kana garuu kan moo'uu dandeenyu addunyaa keessa gujiraan qormaata nu qaqqabu hunda kan moo'uu dandeenyu jecha waaqaa fi waaqayyoof abboobamnee yommuu sooma sirriitti soomnudha. Gatii kanaatiif dhagaa qormaata addunyaa kanaa yookiin qormaata diyaabiloos biraa dhufu moo'uudhaaf soomni barbaachisaadha kan jenne. Qarasa calqabaatti ogguun isin deebisu maalidha kan jenne? Sooma labsii jennee kaasneerra.
Tsoomni labsii kun maalidha? Meeqa lakkoofsaan? Abbooliin keenya immoo warreen kana gulabsanu sababni jarri labsaniif maalidha jennee haa ilaallu. Yommuu tsooma labsii kana ilaallu lakkoofsaan jarri torbadha. Lakkoofsaan tsooma labsii jedhamanii warri beekaman torbadha. Kunis eenyu yoo jennee ilaalle tsoomii guddaa gooftaan keenya Yesuus Kiristoos tsoome kun isa tokkoffaadha. Gooftaan keenya Yesuus Kiristoos akka amma kaasaa turre yommuu addunyaa kanarra deddeebi'aa ture ergi cubamee booda hojii isaa calqabaa kan inni godhate tsoomuudha. Gatii kanaatiif abbaan keenya Yesuus Kiristoos nuuf fakkeenya ta'uu dhufe waan ta'eef nuyis fakkeenyummaa isaa fudhanneetiyyuu waan inni dalage dalaguu. Maaliif yoo jedhame inni tokkoffaa kan dhufe fakkeenyummaadhaaf waan ta'eef. Yommuu tsooma isa lammataa ilaallu tsooma duuka bu'ootaati. Barattoota isaa. Barattootni isaa yoom tsoomanii jennee yoo ilaalle gooftaan keenya Yesuus Kiristoos otuu jiran sassaabiniidha kan inni tsoome. Hojii isaa calqabaate jenneerra. Cuuphaa irraa ba'eetu kara tsoomaa deeme. Achii ba'eetudha jara kan sassaabe. Gatii kanaatiif ogguunni tsoomu hin argine. Garuu ogguu jara barsiisaa ture seexanni qormaata yommuu baay'isu tsoomaan moo'uu akka danda'an barsiiseeraan. Akka inni tsoomes duuka oolanii bulu waan ta'eef itti meera. Gatii kanaatiif maal godhani? Duuka bu'oonni isaa amman gooftaan keenya Yesuus Kiristoos du'aa ka'ee maal jedheen deddeebi'ee guyyaa 40ffaaf barsiiseeraan. Yeroo garaagaraa itti mul'achaa, haala garaagaraatiin itti mul'achaa barsiisaa ture. Guyyaa 40ffaa irratti garuu maal godheen kottaa jedhee sassaabee karaa olii ba'e. Ol ba'e. Ergi ol ba'ee booda maal ta'a jedhe? Yerusaalem turaatii humna eeggadhaa jedheen. Yerusaalem turanii guyyaa 10ffaaf turanii mana cufaa keessatu jiranuu humna argatan. Humni kun maalidhaa? Waaqayyo hafuura qulqulluutu jaratti dhufe. Sana booda hin ba'an. Ba'anii hojii isaanii calqabaa kan godhan tsoomadha. Gatii kanaatiifadha. Manni amantaa keenyaa tsoomni duuka bu'oonni tsooman kun guyyaa 50 ergi du'aa ka'iinsi kabajame booda itti aansee kan galudha. Garuu kanarratti wanti hubatamuu qabu namoonni baay'een tsooma kan akkamitti ilaalu jennee yoo ilaalle tsooma lubootaa jedhanii warreen himanu jiru. Kana duwwaa miti. Tsooma raajotaas kan akkanatti ilaalan jiru. Maafidha jennee yoo ilaalle tarii abshaalummaa addunyaa kanaatu abshaalummaa Waaqayyoo caalee isa jedhutti nu geessa. Maaliif duuka bu'oonni lubootadha jedhanii yaaduudhaan abshaaletti ta'uudhaayi moo irraa fagaachuudha? Yoo jennee ilaalle tsoomni kan eeyyamame lubootaaf taanaan luboota cubbamootadhaayi. Cubbuun jaraa cubbuu keenya caalaayi jennee of madaaluu hin dandeenya jechaadha. Garuu kun labsiidhaan kan labsame duuka bu'ootni atsooman iyyuu malee labsii mana amantaa keenya kan labsite hundi keenya akka tsoomnuufidha. Hundi keenya kan waggaa 7 ga'e ilmi kiristaanaa hundi akka tsoomuuf. Tsoomni kun inni akkana baqannu kun immoo guyyaa hammamii fudhata yoo jenne inni xiqqoon guyyaa 15dha. Yoo dheerate immoo guyyaa 49dha. Kana caalee hin tsoomamu. Egaa moggaasni isaa tsooma duuka bu'ootaa jedhamu malee dhuguma duuka bu'oota 12 duwwaatu tsoomee jennee yoo ilaalle tajaajila keessa kan galan 12 qofadhaa isa jedhuuti. 12 qofadhaa tajaajila amantaa keessa kan seenan yoo jennee ilaalle 12 qofa miti. Uummata gabaashan isa faana deemu keessaa warreen saba waaqaa ta'anii Iyyesuus Kiristoos waaqa addunyaa uumeef addunyaa dabarsuudha jedhanii kan amanan 120dha jirti. Kana keessaa 12 duuka bu'oota warreen jedhamanidha. 36 dubarootadha. Qulqulloota dubarootaa jedhamanii. Warreen hafan 72 immoo warreen duuka bu'oota tajaajilanidha. Warreen kun hundi garuu tajaajilatti seenaniiru. Yommuu wangeela lallabuudhaaf duuka bu'oonni tamsa'an duuka akka ba'an kitaabni qulqulluu bakka garaagaraa irratti ragaa nuu ba'a. Gatii kanaatiif yoo kana ilaalle warreen kun 120 tsoomaniiru. 120 tsoomaniiru jechuun immoo yeroo sana kiristaanonni jiran 120dha. 120 kana taanaan warreen kun tsoomaniiru taanaan
arra kiristiyaana jennee maqaa jiraatiin kan waamamnu hundi keenya tsoomuun dirqama keenya jedhata. Egaa kun tsooma duuka bu'ootaati. Yoom calqabaa yoo jennee ilaalle guyyaa Paraaqliixoos sanbatarra oola yeroo hunda sanbata Paraaqliixoosiin kabajnee wiixatasaa tsoomiidha. Tsoomii duuka bu'ootaa. Yeroo hunda kan inni raawwatu garuu guyyaa murtaa'edha kan isa kana. Guyyaan isaa asiif achiin siqu. Gaafa adoolessa shanii raawwata. Adoolessa shanii kun raawwii isaati. Tsoomni inni sadaffaan tsooma roobii fi jimaata. Tsooma fayyinaa isa jedhamee waamamu roobii fi jimaata kan tsoomnudha. Inni kun waggaa keessatti roobii fi jimaatni marti nu kan itti tsoomamudha. Yoomiin ala yoo jennee ilaalle yeroo samoona du'aa ka'iinsaa jedhamee kan beekamu kana du'aa ka'ee hanga guyyaa shantamaatti roobiif jimaatni hin tsoomamu. Inni lammataa akka diqqaa yoo cuuphaan irra oole, yoo guyyaan dhaloota gooftaa keenya Yesuus Kiristoos irra oolees warreen kun hin tsoomaman. Maaf hin tsoomaman yoo jennee ilaalle immoo ayyaanonni hangafaa ayyaanota warreen xixiqqoo moo'u waan ta'eef. Warreen kun kanaan ala garuu waggaa guutuu hin tsoomama. Namoonni baay'een tsooma duuka bu'ootaa dhiisuudhaan roobii fi jimaata duwwaa tsoomuutti galu. Garuu seerri akkana jedhu mana amantaa keenyatti hin labsamnes boriftaanis seerri kun waan labsamu miti. Egaa maafidha roobii fi jimaata kan tsoomnu yoo jennee ilaalle immoo gooftaan keenya Yesuus Kiristoos fannoorra ooluudhaaf mariin kan itti raawwate akka laphee ayyuudootaatti kan inni du'e roobiidha. Laphee isaaniitti ajjeesaniiru. Ergii murteessanii namni tokko waan tokko laphee isaatti murteessee irra taanaan raawwateera. Laphee isaa keessatti raawwateera dhumeera. Gatii kanaatiif guyyaa roobii murteessanii fannoorra ooshina jedhanii murteessanii raawwatan waan ta'eef maal ta'eera jechaadha. Laphee ayyuudootaa keessatti du'eera gooftaan keenya Yesuus Kiristoos. Gatii kanaatiif roobiin ni tsoomama. Jimaanni immoo maaliif yoo jenne fannoorra gooftaan keenya guyyaan inni itti toleedha. Fannoorra guyyaan itti tole yaadachiidhaa gaabbii itti galuudhaaf ilmaan namaa guyyaa kana lamaan akka tsooman manni amantaa keenyaa labsiteetti jechaadha. Inni afuraffaa tsooma fislataati. Tsooma fislataa kana gukaasnu tsooma Maariyaam jedhamee waamama. Tsoomni kun yeroo hunda kana guyyaan itti galuuf guyyaan itti raawwatu beekamaadha. Asin siqu achin siqu. Yoom calqaba yoo jennee ilaalle agayya tokko calqabaa gaafa 16 roobiif jimaanni irra ooluu dhabaannaan in raawwata tsoomni kun inni hiikama jechaadha. Gaafa tokko calqabee maaf gaafa 16 raawwata jennee yoo seenaa kanaa ilaalle duuka bu'oonni gooftaa keenya Yesuus Kiristoos armee keenya durboon Maariyaam hin boqotte gaafa amajjii 21 boqonnaa isheeti. Ergii boqottee booda duuka bu'oota keessaa nama tokko duwwaadha kan duuka fudhatame. Seenaansaa bal'aadha waan ta'eef hin gaggabaabsee kaasa. Seenaansaa seenaa mataasaa danda'e sagantaa mataasaa danda'e tokko kan barbaadu waan ta'eef. Nama sana duwwaadha eessa akka boqotte kan ilaale Yohaannis qulqullicha jechaadha. Isaan ala duuka bu'oonni durboon Maariyaam harmeen keenya reenfi ishii eessa akka boqote hin barree turre. Inni dhufee itti himeera. Garuu isa inni arge akkam nuyi hin argine gaabbii jedhutu gaabbii malee inaaffii miti. Inaaffii foonis miti kun. Inaaffii lubbuuti. Inaaffii hafuuraati. Inaaffiin hafuuraa keessa buleetiyyuu arguu qabna jedhani. Gatii kanaatiif wal beellamanii gaafa tokko tsooma eegalan. Ergii subaa'ee lama raawwatanii guyyaa 14 raawwatanii booda foonshii akka waan arra duuteetti owwaan isaa kennameef. Sana booda gaafa 14 akka reenfa aaraatti dhaqanii awwaalanii ogguu awwaalanu san Toomaas jara faanan turre. Toomaas jara faanan turre bakka barsiisu ture. Yommuu bakka barsiisu deebi'u gaafa 16 jechaadha. Armeen keenya durboon Maariyaam ogguu akka ilma ishii ol baatu arge. Toomaas eessaa dhufe yoo jennee kaasne indiidha kan inni bakki barsiisu. Agar sibqat jennee kan waamnu bakka barsiisaa Toomaas yoo jennee hindii keessadha. Hindii yommuu inni
qilleensaan fe'amee dhufaa jiru durboon Maariyaam oggol baatuyyuu argee atis akka ilma keeti jedheen. Iccitii na dhoksitaayi jedhee of darbachuudha ka'e. Jaalalli Waaqayyoo isa deebisee maal jetteen lakki isaat argite kana jarri hin argine. Gatii kanaatiif aannan jarri hin awwaalan malee ol ba'uu koo hin argine. Ati kanaaf ragaa ta'iif jettee kafana ittiin jarri awwaalan irraa kenniteef. Dhaqiitii hiriyoota kee duuka bu'ootaaf kana itti agarsiisi jedheen. Sana booda deebi'ee Toomaas deebi'eetu duuka bu'ootaa wajjin waa'ee tsooma isaanii haasa'utti ka'an. Yommuu waa'ee tsooma isaanii haasa'utti ka'an kunoo arginee awwaalleen jedhan kan laphee isaatti qabateetu aare. Akkam jedhee arraan egaa akka kitaaba qulqulluu keessatti bakka garaagaraatti dubbisnutti umuriidhaan guddaa haa ta'uyyuu malee. Wantoota jarjaranii deebisuudhaan gaaffii deebisuudhaan namoota deebisuudhaaf carraaquudhaan kan dursu Pheexiroos hangafoota dura bu'ootaa kan ture ati yeroo hunda maaf shakkitaa? Gooftaan keenya hin ka'e jennaan shakkite. An dheebootti garaacha isaa waraaname keessa harka koo gashu malee jette. Amma immoo ishiin ol baate jennaan finnee awwaalle jennaan maafidha kan akkana shakkitu jedhee loleen. Kottu sitti agarsiisna jedhanii fudhatanii bakka awwaalaa deeman. Oggu bakka awwaalaa deeman awwaalli duwwaadha. Inna ani. Kana booda inni immoo dabareesaa nannamantan jedheen malee ishiin ol baateetti. Kanaan kafantanii awwaaltan mitii jedhee itti agarsiise. Kana ragaa godhachuudhaan abbooliin keenya yeroo ammaa jiran masqala isaanii irratti yookiin fannoo harkatti qabatanii nama dhungachiisan irratti carqii xiqqoo xiqqoo kan hidhatanii deeman kanaafidha. Egaa soomni kun gaafa 16 kan raawwate gatii ishiin guyyaatti ol baate waan ta'eefidha. Inni 5ffaan tsooma raajotaati. Tsoomni raajotaa kun maaf tsoomama yoo jennee ilaalle kitaaba qulqulluu kakuu moofaa keessatti qulqullootni abboolii keenya yoo ilaalle hundi isaaniiyyuu tsoomaniiru. Bakka garaagaraatti fedhii garaagaraatiif haa ta'u malee fedhiin isaanii inni guddaan garuu maal ture dhufaatii gooftaa arguudhaafidha kan jarri tsoomaa turan. Gatii kanaatiif manni amantaa keenya akkuma sila kaasaa ture nyaachuu manna dhiisuudhaaf dursa kenniti waan ta'eef warreen kun immoo dhufaatii gooftaa keenyaatiif tsoomaa turan waan ta'eef nuyis arra Waaqayyo kara keenyatti akka dhufuuf tsoomuu qabna jettee labsitee tsoomti. Kun sadaasa walakkeessaa jedha kitaabni. Sadaasa walakkeessaa eegalaa. Yoom immoo raawwata gaafa dhaloota gooftaa keenya guyyaa dhaloota gooftaa keenya Yesuus Kiristoos raawwata. Maaliif jarri kan fedhanii tsoomaa turan maal waan ta'eef dhalachuu isaa arguudhaaf fedhanii waan ta'eef gaafa sana in raawwata. Inni biroo tsoomni inni biroo tsooma Gaad kan jedhamudha. Kun waggaa keessaa guyyaa tokkittiidha. Tsoomni Gaad innis guyyaa yoomii tsoomama yoo jenne guyyaa cuuphaa dursee jirudha. Kanarratti namoonni garaagaraa yaada garaagaraa dhiyeessuu danda'u. Fakkeenyaaf guyyaa lamadha jedhanii kan barsiisan jiru. Kamiin itti dabalu dhalachuu gooftaa keenya dursee guyyaan jirus guyyaa Gaadiidha jedhanii warri fudhatan jiru. Tsoomni Gaad kun guyyaa cuuphaan akka borii yoo oole arra kan tsoomamudha jechaadha. Cuuphaa sababeeffachuudhaan guyyaa dinqiin yookiin guyyaan ilmi namaa xalayaa irratti barreeffamee ture keessaa inni tokko kan badeef. Tsoomni inni biraa tsooma Nanaweeti. Sabni Nanawee badiirraa kan itti fayye akka raajiin Yoonaas boqonnaa tokko kaasnee yoo dubbisne akka nutti himutti sabni kun saba badii balleessee ture waan ta'eef Waaqayyo wajjin wal lolee ture. Waaqayyo abbaan keenya saba kana deebisuudhaaf fedhee Yoonaasin itti erge. Yoonaas guyyaa 3 keessatti magaalli kun hin baddi jennaan sabni kun maal godhe baduu keenyarra jedheetu guyyaa 3 dhaaf labsiidhaan labsee tsoomeera.
nuis badirra irra etin bararam no antef badirra afudaf soma kana somna yechad akoli galate guilalu somni kun torban soma lapsiti soma lapsiti antef henyutu imne kon kan somu qam henyutu malif lapsida ka imun kenya soma sana lapsu kenya da male nuis oma jirra antef nunna sosisina yechu kenya mit lapsina manni amanta lapsiti antef hundu somu gati qabuf soma jenni lapsina ega tsomni amma guyyashan ta maffa du'a kainsa gofta ken yesus kristosin bode tsomnu kun tsoma duka buota jedama tsoma kana hundi ken tsomnu akka duka buota ugnacima horannetu adunya kana jijjiru daf malin jijjira yo jennemmo afani notun tain gochadan yaada notun tain dalagan kaniti jijjiru da afura qulqullu dan gutamne adunya kana etin jijjira nuis qalbi kenya tin sirrefan umni tsoma mali de yenyo ilalle umni sa samiratti alu daf mal dalle yo yenyo ilalle mo motuma abban kenya otu adunyan amrajiru kunif samin en umamin duran nu humesan alu dafida gati kanatif kun tsomni kunis tsoma lapsiti tsomni kun tsoma nui kristana jedamne kan waamun waggator bakase hundi kenya tsomu qamnu da kana yo tsoma ala kana tsomne malta na yechala motuma waqa kenya ingonfanna afura qulqullu innufanna gochan kenya hundi gocha duka buotata gocha duka buota ojin kenya oji duka buotata ayechala kanaf tsomni barbaachisada hundi kenya tsomne waqayyo abba kenya bira gati kan itargannu nuwa taasifnu.